Baga nagaan galte Saayidoo baga waaqayyo nagaan haadha manaa kee Masaanuu lammaffaa Masaanuu Sumayyaa jechuudha. Nagaan galtee baga nagaan wal argitanii akkasumas immoo yeroo gabaabaa keessatti guyyootuma kana keessatti akkasuma yaadaan wal argitus abdii qabna. Egaa hordoftoota fi jaalatamtoota maatii chaanaala kootii Kinoo Saayidoon Adaamaa jira jechuudha. Sawa maaliitiif akka inni ture sawa maaliitiifis akka inni badee onlaayinii kanarraa dhabame dubbatee ture jechuudha. Egaa Saayidoo waabayii hedduu keessa darbitee amma ayyuu bira geesseerta wanta baay'ee nama gammachiisu baay'ee namatti toluudha. Akka bilbila isaa lama irraa fudhatanis ka dubbatee Samsung Galaxy fi iPhone irraa fudhatanii keessattuu akkam badummoo kan na taasisee bilbilichi narraa fudhatamuu isaaniiti jedhe ka Saayidooni. Bilbilli homaa miti maaliif jennaanii bilbila bituu dandeessa garuu ayyuun immoo baay'ee tokko rifatte sumarra kan jaalattu iPhone kana natti fakkaate ayyuuni sababa saniif akka malee rifattee turte jechuudha ayyuuni. Kanaaf jennaanii bilbilli baduyyuu iPhone akkam bade waan ta'eef bitachuu dandeessa garuu inni guddaanii nagaan galuudha waan ta'eef baga nagaan deebite baga nagaan gara Adaamaa deebite siin jenna. Inni kaayyaasuun biraan jiru malee kan biraatis hin qaba jechuudha. Maaliif jennaan amma asitti ayyuun keekii murtee eegaa jirti garuu immoo Sumayyaan akka Harar keessa jirutti kan beeku inni garuu Sumayyaanis jalaa baddee jirti ammoo ganaa Sumayyaa barbaacha deema jechuudha. Wanni hundaafuu nagaan deebi'uu keeti gara Adaamaatti wanti guddaan kan eegamu kana waan ta'eef baga nagaan deebitee baga nagaan wal argita siin jenna Saayidoo.